Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baga gammaddanii dhiyaan seenee Musliimoonni biyya Itoophiyaadhaa keessa jiru kan yeroo dheeraadhaaf mirga keessanii falmaa turtan hundinuu baga kana geessan, baga gammaddan, baga bulchinsa bakka isin hin buune jalaa Rabbiin isin baasee nama ifii barbaaddan yeroodhaaf if dura keessanii jechuu barbaadaa. Hedduudhaan waan kana obsaan irra aantanii injifattanii bakka arraa kana baga geessaniin isiniin jaa. Keessattuu ulamaa'in teenya ka waan kanatti dalagaadhaa turtan hifaata tokko malee baga milkooytanii, baga yaadni keessan bakka sii ga'e. Waan arkattan kana jabeeffadhaa, jabeeffadhaa. Waan arkattan kana gad hin dhiisinaa tasuma tasuma. Ifiin if hoogganuu, if dura deemaa malee if duuban deebinaa. Akkanumatti aangoo keessaas galaa, bulchiinsa keessaas galaa, if jaaraa, akka ummata guddatti mul'adhaa. Haga arraan tanaa akka ummata guddatti mul'achaadhaan jirtan, akka ummata xiqqatti ilaalamaa jirtan. Tuffatamtanii, nama isin hin barbaanne isin gubbaa kaanii kara fedhe isin oofaa, karaa fedhe isiniin deemaadhaa, haga gartee dhiyoo tana waan takkaan dubbise intarneet gubbatti. Islaama jechuun Ortodoksii jechuudha, garaagarummaan qabnu. Suuraa Baqaraadhaa ayaata meeqa jeboo qeessichaa jira, ayaata 33ffaadhaa, lakka 35ffaadha jee bar. Waan intarneet gubbatti dubbiseen baana achi keessatti maal jejisa, ati ayaata tokko maqaa dheetuma himee Islaamni fiifuu Ortodoksiidha. Kanaafuu isin waliin jirtanii hoggana Ortodoksii jalatti deemaa jeeti ayata tokko himee qeensichi dubbata. Hangas takka waan kana maaliif jedhii, yeroo qeensichi waan kana maaliif jedheetiin jala deemee qoradhee, dhugumaanii akka itti himan akkasi. Islaama kana nuutu hoggana beekan. Islaamni Itoophiyaa kun waa takka illee hin beeku, nuutu hogganaa, nuutu deemaan itti beekanii jechuudha. Isii galee. So kanaafi mirgi keessan sarbamee, amantiin teessan tuffatamtee, nama isin taane, nama ilmi hin qabne maqaa Islaamummaatiin isin gubbaa kaanii amata dheeraa kan isiniin deemaadhaa ture jechuudha. Har'a Muslimni Itoophiyaadhaa hundinuu waan kana jalaa bilisa bahee jechuudha. Bilisa bahee. Jarri kuni hanga masgiidan jiru hundatti laal, bakka hundatti warra ramadan. Warri akka Daani'el Kibrat Islaamni Itoophiyaa keessa heddummaatee jira, Islaama kana balleessuudha qabnaa jeeti qabsoo godha. Daani'el Kibrat abbootiin qabeenyaa Islaamaa heddummattee jirti, nama maqaa Islaamaa qabuutu qabeenya hedduu qabaa, irraan bitinaadhaa, jara kana hiyyoomsinee akka nu jala deeman godhu qabnaa jeeti daawaa godha. Daani'el Kibrat akkamitti dhalaan matan marattee magaalaa Finfinnee keessa deemtii jeeti daawaa godhaadhaa ture. Kunis jaarsi gamanaan addeebi'eeti akkamitti hadiisaa fi Quraanaan bulaa nuun jettanii, nuti akka feenetti bullaa, dhiichisaadhaa, daansii taphachaadhaa. Moolini bar daansuma. Moolini jedhan kun bar daansuma. Namni mirqaaniituma nyaatee dhugee garaa guutatee kan salaataa hin qabne ka'ee dhiichisaadhaa bula. Ka'ee utaalaadhaa bula. Kunis bar daansirraa garaagarummaa hin qabu. Moolini daansirraa garaagarummaa hin qabu. Night clubum. Night clubum. Salaatan qaban, ibaadaan qaban, mirqaananii, nyaatanii, quufanii, kaniiti dhiichisaadhaa bulan. Akkuma manzuumaa fandishee faadha kaa. Ta namni kuuludduu lolaadhaa, kuun maarii lolaadhaa daansii ofirraa buqqaasee deemu. Akkas kuni amantii keessa jira, amantii keessa hin jiru. Warra waan akkanaa kana akka Islaama keessa babal'atu, warra Islaama akkanaa kana barbaadu jira. Islaama useless. Islaama faayidaa hin qabne, Islaama karaa itti Rabbiin abbadan san hin beeyne, Islaama gartee kalooytaa kaatee machaawaadhaa jiraatu. Warra akkasii san barbaadan. Daani'el Kibratii fi jaarsi kunilleen wanni irratti walii galan takka, Islaama cimaan akka Itoophiyaa keessatti hin dhaabbanne karaa adda addaatiin qabsoo godhaa jiran jechuudha. Tokko Islaama fakkaatee, tokko immoo achi bahee dirree baafatee qabsoo godhaa turanii jechuudha. Arra Muslimni Itoophiyaadhaa waan kana cabsee keessaa bahee, lakki, waan kana jalaa bahuudhaaf yeroo dheeraadhaaf qabsoo godhaa turan. Ulamaan teenya karaa adda addaatiin qabsoo godhaadhaa turan. Lakki, manzuumaan daansii tunis hin jirtu, manzuumaan akkanaa kun akkanaa karaa hedduudhaan deemaa turan. Systematically qabsoo laafaan goone. Muslim Itoophiyaadhaa qabsoo laaftuu hin goone. Arra waan kanaatu firii horatee fi itti milkaa'anii jechuudha. Kanaafiin baga kana geessanii, baga gammaddanii, baga qabsoon teessan galma isinii geesse. Kun xumuraa miti. Qabsoon xumuraa miti. Ammallee bakka silaa gahuu qabdan hin geenye. Ammallee akka ummata bal'aa kanatti kabajaan isin qabdan hin jirtu. Ammallee tuffii jalaan baane. Garuu step duraa bakka silaa gahuu qabdan geessan eegaltan. Amma karaa seentan. Waan kana galmaan gahurraa duubatti hin deebina. Akkasumatti if jaaraa deemaa. Akkasumatti mirga keessan falmadhaadha. Akkasumatti wal jala deemaadha. Akkasumatti ulamaa teessan if dura keessanii, ulamaa teessan jala deemaadha. Hanga manneen barnootaa tartiibaan elementary irraa, maal jenna afaan Amaaraatti, mana barnootaa sadarkaa tokkoffarraa hanga yuunivarsiitiidhaa maqaa keessaniin banamee ilmaan keessan itti baratanitti, hanga Islaamni hijaabbatee sodaa takka malee baratee salaata guutuu iskuula keessa salaatee galuu dandahutti qabsoon teessan itti fufuu qabdi, dhaabbachuu hin qabdu. Ijoolleen teessan dhayxee hijaabbattee wayita salaataa break qabaattanii gabbaatanii salaattanii kilaasitti deebi'aadha, akkasitti deemuudha qaba. Guyyaa iidaa ayyaanni keessan akkuma kaanii isiniif kabajamee arra iidaa hujiin biyyaa guutuun cufamtee, arra Iidal Fitriidha, hujiin mootummaadhaa hin jirtu, iskuulli hin jiru, dalagaan takka illee hin jirtu. Arra iidaa kabajamaa. Maaliif? Ummata guddaadha, ummata xiqqaadhaa miti. Guyyaan torbaan irraa itti boqonnaa gootan guyyaan jummataa keessa isinii bu'ee, dhageeffadha, guyyaan jummataa keessa isinii bu'ee. Maaliif? Ummata guddaa kanaatu guyyaa jummataa kana ilmaan fiitee hojii dhaqee salaatee galuu barbaadaa jechuudha. Kanaafuu guyyaan jummataa wanni hundi jiraachuu hin qabdu. Qabsoon teessan hangas takka deemuu qabdu jechuudha. Biyya Islaamii keessatti hedduudhaa hunda keessatti guyyaa jummataa barnoonni hin jiru. Maaliif? Namni ilmoo fi harka qabatee dhaqee jummaa salaatee galuu barbaada. Qabsoon teessan hangas deemuudha qabdi jechuudha. Hangas takka falmachuu qabdan. Harkan jettanii kana qofa gammaddanii hin taa'inaa. Tunis milkiidha. Bakka hangattan tattafte itti fufaadhaa deemaadhaa jechuudha. Qabsoodha barbaaddi. Biyya keessa biyya ummata Islaamaa ka biyya kana jiraatu as galee maxxee jechuudha. As jiraatu arra iida isaanii kabajan jechuurraa, hanga Islaamni Itoophiyaa uummanni biyya kana keessatti hedduudha, lakkoofsaan hedduudha, arra iida biyya bifa gammachuutiin kabajatee oolee hanga janta gartee san ta'uun, hojiin cufamuu, hojiin dhaabbachuu, barnoonni dhaabbachuu, haadhaa fi abbaan, haadhaa fi abbaa fi ilmaan iidaa fi jum'ata iida xiqqoodhaas waliin kabajuu danda'udha. Hangas takka deemuu qabdan. Qabsoon teessan hangas takka deemuu qabdu malee waan xiqqoo kana jaarsa kana ofirraa kaafne jettanii mana galtanii maas harka marattanii hin tattaa'ina. Finfinnee keessa lolli guddaan jarri ofaadhaa jiru. Akkamitti asi salaattanii hin salaattanii? Lakkiin salaannaa, lakkiin nu hayyama. Maaliif si hayyaman? Lafa teeti, biyya keeti. Hay, lafa guddoo akkasii qabaachuudha qabda. Si galee? Maaliif lakkii ijoolleen teenya haa ijaabbattuu nu hayyamaadha, mana barnootaa dhiibbaan godhamaadhaa jirti. Maaliif? Manni barnootaa kan isin qofti itti barattan isinii banamuu qaba, mirga qabdan. Hangas takkatti falmachuu qabdan, obboleen kiyya. Tun milkii duraa haa taatu malee milkii irraa dhumaatii miti, xumuraa miti. Waan eegaltan kana bifaa itti fufaadhaan isiniin ja'a. Hundaafuu jaarsa san, jaarsa Oromoodhaas jibbu, jaarsa Islaamaas jibbu, jaarsa ulamaa'ii jibbu, jaarsa waa hunda jibbu. Rabbiin na araaramu yooniin gartee dogoggoraan jaarsa kana irratti dubbadhe, Rabbiin na araaramu, Rabbiin na dhiisu. Bakka itti arkee oomfi afoo hidhaa jiru illee hin qabu. Garuu an waan harkirraan dubbadha, gartee waan harkirraan dubbadha. Antuni waan ifatti gartee irraa dubbachuun diliidha moo dilii dhabuu hin beeku. Garuu jaarsi sun nama Oromoo akka jibbu hin beeka, akka Oromoo jibban lafa irraa hin beeka, akka maasii Islaamaan taanes yaqiin ittiin beeka. Yoon daangaa dabre Rabbiin araaramu. Jaarsan firraa kaasuun ummata Islaama hundaaf furmaata, ummata Oromootiif illee kabajaadha. Maaliif? Sheekh Jeelaan dheengadda akkasitti xiqqeessuun suni hizaabarra dhagame, hizaabarra. Sheekh Jeelaan ulamaa Islaamaa keessaa warra sarkaa duratti jiru lama dammaasii maqaa Oromoodhaa qaba. Kan ammoo wanni tuffiin achi gahuun suni silaa background Oromoodhaa qabaachuu baate hangas takkan tuffatamu. Jibbaa Oromoodhaaf qabuutu achi keessaa mul'ataa jechuudha gartee. Kanaafiin jaarsun diina Oromooti, diina Islaamalleedha. Inni irraa ka'uun makfiraadha. Uummata Muslimaa hundaa fi uummata Oromootiif illee gammachuudhaan ja'a. Oromoon guun kana jee, Oromoon amantii takkaa ol buutee beekti? No. Warri inumaa amantii Islaamaatiif nu wajjin dhaabbatee nu caalaa falmaa jiru Oromoo Kiristaanaati. Oromoon Muslimalleen akkasumatti warra keenya Kiristaanallee falmaadhaa jirti. Oromoon rakkoo amantii takkaa qabaattee hin beektu, qabaachuuf illee waan teessu fakkaatu. Garuu warri kun, keessattuu warri kaabaa gabbee kuni, Oromoodhaa fi amantiis walqixa jibba. Kana bara wanni nama aarsa. Oromoodhaa fi amantii Oromoon qabdus walumaa walqixa jibba. Feet Ortodoksii maan taane Oromoo taate jibbaan sii qaban Oromticha Islaamaa hangi jibbanii fi hangi si jibban garaagarummaa takka illee hin qabu. Waluma qixa si jibban. Garuu ati ilkeedhaan si hobluudhaan malchiisa yeroodhaaf. Ee, kan gaanuuf jedhanii ilkeedhaan yeroodhaaf si hobluudhaan malchiisa. Realityn jirtu garuu jibbaan akka Oromootti isinii qaban haganu. Bar duullee Joowar gaaf tokko Jowarii dubbate gaaf tokko. Silaa maqaan kiyyammaa Walda Kidaanii fi maarree ta'ee gaafummaan akkanaatu nuunaaf hin kaatu jee. He was right. Wanni Joowar as qabaniif maali? Ta duraa silaa Joohar maqaa Amaaraa bareedaa qabaate, maqaa Ortodoksiidhaa bareedaa qabaate. Namni Joohar maali shoorarkeessummaadhaa miti, namnummaan Joohar hima tokko illee hin jiru. Silaa maal gooftaa Yesuus isaatanii miti, silaa Joohar gooftaa Yesuus bakka bu'e, silaa Joohar Gondarii ta'e, silaa Gondarii ka'ee maqaa Amaaraa bareedaa qabaate, silaa Yesuus naannoo Amaaraatti hafee jira. Church hunda keessa silaa footoo Jooharii ta'a. Amlaakee hooyi. Isin galee rakkoon maali? Rakkoon maqaa Islaamaa kana, keessattuu maqaa last name Mahammad kana qabaachuudhaa fi kanaatu waa hedduu dhiibbaa godha. Oromoo ta'uunsaa, maqaa Islaamaa qabaachuunsaa walitti dabalamee maal fida? Shoorarkeessa isa godha jechuudha. Akkaataa jarri kun yaadutti. Kanaafuu ilmaan Oromoodhaa warreen amantii Muslimaa hordoftan, qabsoon isin gootanii arraan tana milkooytan qabsoo laaftuudhaa miti. Please keep it up. Ulamaan teenya, hayyoonni keenya, ijoollee arraan tana qaqqaroodhaa jira, ijoollee Muslima keessa ijoollee qaqqaroo cimtuu sabboonummaas qabdu, ilmiidhaanis galma bakka geesse, ijoollee jajjabduu hedduudhaa jira. Ijoollee tana if dura kaayaadhaatii, ijoolleen tun haa isin hoggantu, ijoollee murannaa qabdu, ijoollee beekumsaas qabdu tana if dura kaayaa. Aboo, alhamdulillah rabbil alamin, eeguma jaarsa if duraa kaaftan arra guri hirribaa kun arge, ganama guri hirribaa ka'ee Facebook banu jaarsa namni eegsirra kaayatiin arge. Hay, jaarsa irra maaliif eegsirra kaan jeetiin laale. Osoo waan deemuutiin jaarsi ka'ee jiraa arge. Gadumaan deemee ilaalammaasi, dhiiroo eessa akka jee. Bar jaarsi aangorraa ka'ee ji'a 3 temporary leadership. Nama lama muuddannee jirraa, maashaa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah hin jigarte. Duuba. Kana godhuu waan laafaadhaa miti. Waan laafaadhaa miti. Achirraa fageessa, dhuundhum 70 achirraa fageessa jaarsan. Ammallee shira biraa yaadan beekadhaa jette, shira biraa. Jarri noorziidhaa kun hin amanamu. Jarri noorziidhaa kun, jaarsi kun wallaahi dubbii fannoo keessaa harka akka qabu waan shakkiin qabu. Dubbii fannoo keessaa harka qaba jarri kun. Jarri kun masgiida keessattis churchii keessattis isaan hin amanaman. Dhuundhum 70 bakka icciitii biratti hin dubbatinaa. Bakka icciitii dubbatirraa dhuundhum 70 firraa fageessaatii haasawaa isin. Haasawaa wayiifiin jedha. Karaan taaneen dhufan jarri kun. Har'a akkuma itti gammannu, akkuma itti warri dhugaadhaaf dhaabbatu, warri dhugatti amanu, warri mirga namatti amanu har'a ni gammanna. Anamma jarri filame kun Oromoo tahuu, Amaara tanuu, Guraagee tanuu, I have no idea. Garuu warra dhugaa ta'uudhaan beeka. Maaliif? Warra dhugaadhaatu duubaan jira. Warra dhugaa kan hin beeku duubaan jira. Warra dhugaa itti amana. Oromoo ta'uudhaan miti. Guraagee taniidhaa miti. Garuu warra olii kana keessa namni dhugaadhaan jiru. Namni dhugaadhaa tokkollee ni jira jee yaada. Maaliif? Hundi an jaarsi kun Daaneeluma Kibrat kadulloome gartee kadulloome gaaf tokkoon arke isaa fi Daaneel Kibrat kadhokatee harka ol qabatee waliin maramee taa'u. Mee namni rabbii ja'ati, rabbii ja'a, namni rabbii fi rasuulatti amane, namni guyyaa akhiratti amane, qaallicha akkamitti islaamni tujjaara jee garaan gubatu, qaallicha akkamitti afaan Oromoodhaa dubbataman je'ee namni rabbitti amane, afaan hundi kabajaadha qaba, nama dubbatu jira. Nuti warra nu jibbuu jibbaa qabna malee afaan Amaaraatiif Amaaraaf illee jibbaa hin qabnu. Garuu warra nu feene maa feena? Rabbi illeen kas kabale firraa kabale jedha. Kas jibbi firraa jibbi. Kas abaare firraa abaare. Kaboksin afaan si daakee afaan daake. Yoo feete dhiifama gootaaf jaame. Nuti warra nu feene, warra halkanii guyyaa nu xireeffatu fedhuudhaaf dirqama hin qabnu. Daaneel Kibrat akkamitti afaan Oromoodhaa asitti dubbataman, akkamitti baayibilum bar Oromoo kiristaanaa baanaa Islaam baanu beekadha. Jibbaan isaa achi geesse. Oromoon kiristaanaa qeensiin Oromoodhaa akkamumatti afaan Oromoodhaatiin baayibilii himee dubbataa je'eeti qiyaamaa kaa jechuudha. Maaliif? Namni dubbachuudhaan malee namuma gartee Amaaraa, nama Amaaraa afaan Amaaraa qofaan akka waan gartee amantummaan gooytarraa afaan Amaaraa qofaan buute, afaan Amaaraatiin baayibiliinis afaan Amaaraatiin bu'e, Quraanis afaan Amaaraatiin bu'e, akkasii yaadan jechuudha. Kanaafuu warra akka nama akkanaa kanaa wajjin namni harka ol qabatee haammatee suuraa ka'ee wajjin dhaabbatu, jaarsi kun yaaduma Daaneel Kibrat deeggaraa, waan inni godhu gariidhaan wal maddii qabee gullaale garaagarummaan qaba wanni cuuf kanaaf. Sii galee? Warra miidiyaa gubbaa taa'ee tokko dhiyoo tana qeensiidha nama uummanni jala deemu. Bar manaamaanii rafeetiin manaamaan azaaba dhaqee Muhammad ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaa achii gubatu Rabbiin nagarsiisee, kana Rabbiin as yaamee mee koottu, waan itti jirtu kana gurbaan kun qeessi kun deebi'ee uummata Itoophiyaatti haa himu, ragaa bahi je'eeni. Muhammad natti as dhufee hunoo ani fi hukkattiin gubachuu jiraa, ol deebi'iitii uummata Itoophiyaadhaa na jalan deebinaa ji'iitii dhaamii fi je'ee natti himee, hogguun isa duuba harkatti ilaalu waan gurraattiidha harkatti harkaa, gurraachominni kuni inni karaa jalirra jiraachuu garsiisaa je'eeti churchii keessa taa'ee waazii godhaa jechuu qeessicha kun. Mee ilaalaa jibbaa isaan amantiidhaaf qaban. Mee eessaanii qaallicha takkaa hudduu dhiqatee hin beekne kuni manaamaan ka'ee azaaba dhaqee namni gaafii gaafatu hin jiru harka dhaniif. Maaliif? Namni islaama arrabse hundinuu kiristaana jabatti beekan. Siire. So waan akkanaa kana jalaa bahuun. Wallaahi furmaata guddaadha. Furmaata guddaadha. Warra kana wanni dhuundhum 70tti firraa fageessaa isiniin ji'uuf kanaaf jechuudha. Hanga takka jibbaa qaban. Ummata Islaamaa kanaaf jibbaan isaanii as geessee jirti. Jaarsi kun maybe he agree. He agree. Yoo kana waliif hin galle, silaa namni gaafii tana kaasuu qaba. Warraan tana miidiyaan Itoophiyaadhaa, social media Itoophiyaadhaa guutuu waan kanaan guutame. Jibbaa Islaamaatii fi arraba Islaamaatiin guutame. Silaa amma akka dura taa'aa majlisa Itoophiyaatti namni ka'ee nuti amantiin teenya kanaa maaliif ololli kun nurra deema je'ee mootummaadhaan challenge godhu silaa isa kana. Inni garuu bartuu qaxxiluubbata. Likki inni rakkoonsaa ulamaatuma Islaamaa kana malee waa olola Islaama irra deemu kana tokkollee harkaadhaan jiru jechuudha. Tokkollee harkaadhaan jiru jechuudha. Kana wanni ragaa qabannee irratti dubbannuuf haganuu malee jibbaa akka nam tokkotti qabaannee fi yookaan isa abaaruu barbaanne yookaan isa xiqqeessuu barbaanne osoo hin ta'in, waan laallee garru ifaa ifatti, waan ragaa itti qabnu, waan ammaas haqan fakkaanne, haqarraa fagoodhaa kana qabanneeti dubbanna. Gartee waan yaa Rabbi an dilaayoo, yaa Rabbi ammaarree ta'ee amma tun hamaa miti, public jira, hamallitti hin dabalamtu. So akkasitti haa walii hubannu. Baga gammaddanii. Karaa biraatiin dubbiin gaa siyaasaadhaa akkuma laallee garru warri Amaaraa yookaanis warri tokkummaa Itoophiyaa leellisu yookaanis warri tokko Itoophiyaa Minilik yookaanis Itoophiyaa Teedirosan leellisu booda kana girgiraawaadhaa jiranii, yaa'ii keessa jiranii. San gubbaadhaan ammaas Joowar haasawee jedhanii, Joowar usuun duraanuu ni yaachifte jiraana. Joowar usummaan callisuunuu ni yaachifte. Durguu Joowar haasee, haasawaa Joowar keessaa waan arkatanii jira. Guun ni haasee waan isaanii bu'aa qabaa yookaan waan firraa eeganiif duratti kan eeggatan. Amma booda kana callisuun isaa kuni nama hedduu dhaachifte. Gurbaan kun mootummaadhaa wajjin jira, Abiyyi wajjin tooftaadhaa wal hidhanii maal godhanii maal jiranii nama hedduu dhaachifte. Oromollee, including our people. Amma dheengaddagguu haasawee, Joowar haasee jedhan, nuti gurra bannee eegaadhaan jirru. Nuti gurra bannee eegaadhaan jirru. Nu miti. Warri gurra banee dhiiroo maal ja'aa eegaadhaa jiru warruma warra nafxanyaadhaa kana. Warra kanaatu gurra banee dhiiroo maal ja'a an I don't know. Abiy caalaa haasoo Joowar maa sodaatanii annan gaafatina. Joowar waan haasoo taasisu waliin eegna. Maaliif haasoo Joowar kan sodaatanii maa akkatti girgiraawanii nan gaafatina. Halkan itti dheeratanii, guyyaan itti dheeratee, hirriiba dhabanii tokko ida TikTok irraa በቃ መተኛት አልቻልኩም። ያ ሰውዬ አወራ አሉ፣ ከአብይ ጋር ነው የምሰራው። እኔ እንዴት አድርጌ ልተኛ? ነገሮች ይተጀርብኒ ያው nama kanaa haas qabaachuun gaarii, nama kanaa kana qabaachuun gaarii, nama kanaa kana jabeeffadha. Nama dhiibbaa godhuu danda'u, karaa negative positive dhiibbaa godhuu danda'u, nama kanaa kana qabaachuun hedduu gaarii. Nama akka Joowar kana silaa 10faa qabaanne, heddumeeffannee qabaanne, it is good, it is good. Joowar haalli aadaa Amaaraa tanaa fi afaan Amaaraa amala kanaatis hedduu beekana fakkaatti. Bakka tuqu beeka, bakka press godhu gartee, bakka press godhee hogumaa press godhee ni dhaabbatan. Nama akkanaa kana, nama alagaadhaaf siidawaadhaa kana heddumeeffattee qabaachuun hedduu gaarii, hedduu hedduu bareedaadha. Ani dhiyoo tana koflutti hin jira haasofni Joowar. Amma hiikkatanii ajandaan isaanii kanaa jechuudha gartee. Jarri kuni akkuma gaafa kaan yaatti, gaafa Joowar Ameerikaa dhufee faraqaa boodaa kana, gaafa filmaataa fi Oromollee itti aartee jirti. Addeebi'eetti kan Oromoo itti aara qabdu Amaaritti ka'e. Kaniiti Ameerikaa guutuu tanatti diisirraa eegale isteeta guututti Amaarri salfiitti ba'e jechuudha. Terroristiidha, ajjeefamuudha qabaa, fannifamuudha qabaa jedhanii uutti jana. Amma booda kana jedhu kun hin qaanfatanii duruu hin maatti faarsuu eegale maatti Jowaar shaalan Jooriitu nu wayyaadha. Jooriitu nu jira. Joor nu wayyaa. Si galee ani nama akka Jowaar kan silaa heddummeeffannee qabaanne, nama wayiis bocalee waa laaqee jara kana girgireessee ibiddatti qabsiisee onnee guukan kana, nama kana agartee heddummeessinee qabaachuudha qabna. Oromoodhaaf barbaachisa. Oromoon nama gosa hunda qabaachuudha qabdi. Gurbaan kun qoricha jara kanaaf, qoricha jara kanaaf, qoricha jara kanaaf dawaadha. Oromoon mormitilleen dhiisa. Oromoon an I don't know waa maaliif morminaan maantana, maaliif dura dhaabbannaan, I have no idea. Let him go. Siif qoricha, siif dawaadha. Namni diina kee qabbaneessu siif dawaadha. So Oromoon araan tana pointiin gartee nama mooraa diinaa keessa hin jirre wal dura dhaabbannee ajandaa wal godhannuuf takka illee hin jirtu. Takka illee hin jirtu. There is no point. Nama Oromoota mooraa diinaa keessa jirru waan dura dhaabbannuuf qabna. Oromoota mooraa diinaatii ala jiru maaliif dura dhaabbanna? Maaliif mormina? Siigalee maa mormina? Mee what is your point? Mee wanni morminuuf ani yeroo gadi ifin gaafadha. Namni kun Oromoo irraa miidhaa gahaadhaa jira. Oromoodha miidhaa jira. Yoo Oromoo miidhe duraan dhaabbadha. Yoo Oromoon miine garuu what is the point? Wal aarsuudhaaf moo, wal lakkafuudhaaf moo, ati akkasii jenne waliin jechuudhaaf moo? Yoo kana hin taane, jarjarree wal faarsuu fi wal mormuun kun Oromoo keessa dhaabbachuudha qaba. Yoo dandeesse, yoo dubbiin siin galin, just shut up. Afaan kee wal qabeeti us. Yoo dubbiin sii galte, haga simmiinetti do not even comment. Yoo chibanii Oromoo miidhuu eegalan, commentii godhi. Warri diinaa tokkotti jiru baasee nu nyaachuudhaan fiigaa. Nuti garuu deebineeti ajandaa xixiqqaa uumnee ifiif wal nyaannaa jechuudha. Ifiif wal nyaannaa jechuudha. Beekadhaa, tooftaan gariin siyaasaan tooftaadha. Akkanumatti ija qabattee fiigdeetii miti, siyaasaan tooftaadha. Yeroo garii gaafa diina fakkaattee diina keessa nama kaattuu jira. Oromoodhaa osoo hin himanne gartee, osoo Oromoon himanne, ani Oromoodhaa miti jettee waan garii dubbachuun gaarii miti. Akkatti godhaa turre, akkatti dalagaa turre asirratti dubbachuun gaarii miti. Garuu gaafa an Oromoodhaa miti jettee maqaa Amaaraa baafattee, alaabaa Minilik as gubbatti marattee, T-shirtii alaabaa Itoophiyaa kaattee, afaan Amaaraa qofa namni afaan Oromoo si dubbate ምንድን ነው የምታወራው jechaanii dalayduu jira Oromoodhaaf. Kun siyaasaadha. Si galee namni keenya garuu black and white dha beeka. Namni keenya black and white. Kanuma gartee ol ba'ee afaan Oromootiin sabboonummaa Oromoodhaa, qabsoo Oromoodhaa lallabe qofa Oromoo callaa Oromoof dalagatti beeka. Garuu duubaa waa hedduudhaa jira. Siyaasata duubaadhaan waa hedduudhaa jira. Oromoon Amaara akka Gondaritti haasa'u, Gondarees Gondar keessaa qabaachuudhaan malche kana hin dagatinaa. Warra akka Gondaritti haasa'us Gondar keessaa qabaachuudhaan mala. Who knows? Tigraay keessaa qabaachuudhaan mala. Gojjaam keessaa qabaachuudhaan mala. Galee kanaafuu sammuu teenya bal'ifnee haa yaannu. Dafnee waa murteessuudhaaf fiiguun gaariidhaa miti. Suuta gartee tasgabbooynee, osoo walitti murteessine, osoo waliin abaarre, maaltu deemaa jira? Siyaasaan tun naa galtee jirti, waan naa galeen haasawaa jira moo akkanumatti mirqaanaan haasawaa jira waan jiru hubannaadhaan deemuu danda'uudha qabnaa. Kanumaan isiniif dhaama. Fayyaa ta'a, yeroo gaarii qabaadhaa. Irra deebi'ee ummanni keenya, ummanni Islaama Itoophiyaadhaa, injifannoo sadarkaa duraa baga harkattaniin isiniin ja'a. Okay. Gaarii qabaadhaa. Fayyaa ta'a. Nagaan na tura.